Of duuba waggaa 5 deebi'ii yaadi. Iddoo har'a irra jirtuus dhaabadhuu yaadi. Waggaa 5 fuul dura keessatti waan godhuu feetus yaadi. Ofitti amanamummaa jechuun namni biraa ana fedhaa miti. Ofitti amanamummaa jechuun isaan ana fedhuu baatanis dhiisanis homaa miti jettee yaaduudha. Waan si miidhu santu dhugumaan si barsiisa. Haarayatti eegaluuf guyyaa haaraya sin barbaachisu, yaada sammuu haaraya qofa si barbaachisa malee. Dhugumaan yoo jiruu tee jijjiiruu feete dura sammuu tee jijjiiruuf hayyamamaa ta'i. Sodaatuun homaa miti. Garuu sodaatee yoo waa godhuu dhiifte sun rakkina guddaadha, karaan sirriidhaa salphaa miti. Yeroo 7 kufi garuu yeroo 8 ka'i. Waan takkallee tan dhaabbattuuf yoo hin qabaanne waanuma agarte hundaaf kufta. Kan si jala fiigu hundi ka si jaalatu qofaa miti. Waan uumame takka fudhadhu, yoo moote itti gammadda. Yoo mo'amte irraa barata. Bara haaraa rakkinoota bara darbeetiin hin eegalin. Waan barbaaddeef yoo hin qabsaayin waan dhabdeef hin gaddin. Namarraa hedduu hin eegin, abdii irra hin kaayatin, booda ni sheenoytaa. Kaayoon karooraan alaa hawwii qofa. Waan dabre irraanfadhu garuu irraa baradhu. Nama tokko gargaaruun addunyaa guutuu jijjiiruu dhabuu danda'a, garuu nama tokkoof addunyaa isaa jijjiiruu danda'a. Dalagaa, hojii, jaalatu yoo dalaguutti hin jirre, ati yerooma tee qisaasuu jirta. Waadaa ofiif seeni akka ati gonkumaa abdii hin muranne. Nama abdii hin muranne tokko dhaabsisuun, dhabuun haalaan jabaatti. Karaan duraanii balbala haaraya siif hin banu. Wanti of duuba si deebisu yeroo hedduu ilaalchuma mataa kee keessaati. Guyyaan kun gaariidha jechuu kee dura hanga halkanaahu eeggadhu. Hojii takka eegaluun sinaa hojii saniiti. Waanuma fedheehu yoo goote, hojjatte, namni waan jedhu hin dhiisu. Tanaafuu ati waan isaan yaadan dhiisii waan barbaadde hojjadhu. Nama osoo ati jecha tokko hin dubbatin si dhagahe san hin irraanfatin. Namoonni hedduu hasawanii, an garuu gocha isaaniitiin laala. Daawitiin maal akka fakkaannu nu agarsiisa malee, eenyu akka taane nu hin agarsiisu. Namni tokko si dhabuu isaatiif yoo boo'e namni isarra si jaalatu hin jiru. Dhiifama godhi garuu hin irraanfatin. Dogoggora keetirraa baradhu garuu hin sheenawin. Eegdus eeguu dhiistus boru dhufuu hin oolu. Diina tokko mana keessa si jiru irra, diina 100 waggaa 100 ala jiru wayya. Hantuunni adurreetti yoo kofalte, isii bira boollatu jira. Roobuu malaa baaldii kee hin kaasin. Wanti ati barbaaddu hundi ofitti amanamummaa kee keessa jira. Ilaalcha, yaada, rakkoo ittiin uumne san qabannee rakkoo keenya furuu hin dandeenyu. Hanga sammuu keenya jijjiirannuutti. Godhuu hin oolu hin jedhin, godhuufan deema jedhi malee. Iruun tunj akka bishaan garbaati. Inni yoomillee hin tasgabbaa'u. Sumatu akka itti daakan barachuu qaba. Gufannee kufuun kufnee ka'uun akka nuti itti guddannu. Bakkuma itti kufne sanitti hafuun garuu akka itti duunu. Boru guyyaa biraati, waan ta'u hin beektuu abdii hin muratin. Addaan baafadhu. Garaagarummaa bashannana dargaggummaatii fi jiruu tee tan fuula duraa balessu jidduu jiru. Yeroo dhabuu, dhiisuu, yaaddu, waan eegalteef yaadadhu. Kufaatiin faallaa galma ga'iinsaatii miti. Qaama isaati malee. Jiruu tee tan nama biraatiin wal hin madaalchisin. Namoota kanneen irraa of fageessi. Tokkoffaa kan si kijibu lammaffaa kan sin kabajne. Sadaffaa kan sitti fayyadamu. Arfaffaa kan gad si qabu. Adda ta'uun homaa miti. Kaayyoo kee jala deemi malee nama hin laallatin. Kaleessi kute boru dhufuu dhabuu danda'a. Har'uma gammachuun dabarsi.